Maal goote? Namichi waan ati himte. Mucaan waan asitti inni dalagu jirti dhage waas. Harkaan akka Maal qabdu goote? bar. Hoo. Harkaan akka qabdu. Harkaan masaa tuyte. Ati immoo waan gootu. Isin alabaa uteen beekta alabaa fi alabaa jettee waan asitti beekta. Ajaa'ibuma immoo khalaas. Maali? Isin alabaa jettee waan fidu deemti. Akkam gootan boo ilmoo? Isin alabaa jettee waan fidu deemti. Dubbisan. Kottu dawaa maal haasoftaa miti eenyu alabee dawaa fidu deeman dawaa alabee fidu hin deemu eenyutti himu jiru. Eenyutti himu? Akkam goote ilmoo iyyee? Hidhanii hin gurra. Hin dhaga'u lakkii guddaadha. Maal? Baaba. Amma dhage. Dubbisan. Mucaa tana sammuu keessa gawwa waraane deemee tana tana. Maal immoo? Ogeessi mucaa yoo isin ijoollee na bira dhiisuu Maal agaruu jirtu? Inni keessa gawwa waraane. Na fayyisuudhaaf xiqqishuma naa filaa boru. Akkasiin si fayyifnee. Amma boru Ayyaa gartee kottu. Raaqu faan. Gabbu yayyee. Gabbu. Gabbu. Boru gartee Eegi. qaama na dhiitee na fayyisu deemu. Yoo ati amma Gabbu si fayyisee eenyutti haasofte? yoo ati amma na Si godheeti woomaati itti haasofte sana Ni gabbu. ajaa'iba. Qabi afaan Raaqu keessa. raaqu. Oliin facaasa. Oliin facaasa. Oliin facaasa. Ayyee bu'i gad. Oliin facaasa. Ayyee hoo gabbu. Gaddee mayyee. Gabbu Abdallaa asirraa. Jaaboo reefu Ol uummataa. facaaseetiin laala. Bu'aan si jala si jala bu'u. Buusutti hin jiru laalan dawaa jechuudha. Itti godhin. Qabiin hin galan. Ati bu'i ati bu'i deemu ati bu'i bu'i bu'i. Ati bu'i deemu. Eenyu bu'ee deema? Mee maaltu bu'u jira? Gabbuusutti hin jira iqi. Kuti kuti. Hin jiran kaa mee kijibaa maaltu jira mee facaase? Mee. Humna kani. Waa amantaa. Hoo gattaa hin dhaabbatu dawaa dhugi. Ati mee nama kanan gartu? Mee namni kam Nama guddaa daawwa. dawaa asiin ol facaasnaan ni fayya namni nu gattaa. Mataa keessa dha'u. Kana si goonaan ni duuta. Ammoo dawaa natti godhe dhiisi yaa wanti beene. Hoo qabi qabi dhugi. Qabi dhugi. Qabi. Yaa bu'aan hunda dhiisii narraa. Oliin facaasa. Gadi hin deema achi. Ni duuda moo oliin facaasa. Waan kutan kutan. Hin kunne ni Wallahi facaasa. kutaan dhaabbadhaa Laa jira. shakkii qabdi ati bakka tana waatu jiraachuu jirta. Uummata amma kutan. Gaskan. Kottu. Duruu miyyoo ammaa sakkaatti walitti gootani. Laa uummata. Maali maali? Kolas kolas. Natti mucaa. Akkam goote? Laan Nama jettu sani geessite. laan geessi mee natti. Ilma fuudhan jechu jirta isaanii geessite. Inni kan lakkisi. Anaa dhugaa siin na baasa. As qabi afaan. Qabi. Qabi. Afaan maaliif banatta? Duraanuu gitu jirta maa banatta afaan? Maaltu mataa si dhukkubsu jira? Maaltu mataa si dhukkubsu jira kaaboo? Ani jaanfitti asin ichi laalu. Maalichi laalle kaa mee wannummaan ati jettu mee wanni takka mee haa jiraattee na garsiisa. Allah Allah Allah. Mubaarak deema makaddaa san fixi dheetiin gabbusee isii garsiisa. Maal dhoytee gabbuusu? Makaddaa gidaara Oo guddoo. oo. Tanaa miti. Laa laa. Tanaa miti guddoo isa. Mubaarak dhiisin ati qaalii shayxaanaa hin godhin kaa'ummaa. Jaanfitti laaluu hin danda'u. Mee wannummaan jiru takka Atuu mee maal jettu? shayxaana gara ati immoo waan takka illee wayii firraa quba qabda. An duraanis sitti hime nama mana kana keessa jira nama lama ulaa jala jira. Amma jara natti erganiitiin si jechu jira jedha. Laala amma ati na fayyisuudhaaf as taa'u jirtaame uummanni jara natti erganiiti jechuu akka ati nan fayyifne jechuu. Abdallaa liinaan Abdallaa ni fayyiftii beekanii jechuu ati amma dawaana goggootee sila amma boru amma sila qaama narraa dhiitee na fayyisu deemtaame. An guyyaa kana asiin jeetiin jira. Edallee sitti himeetiin jira. Uummanni dhufaa jiranii liinaa si jala deemaa jiranii siin jeen jiru. Maal na jalaa barbaada? Naa mana hin dinne. Maalummaa? Maal? Kun oola. Naaf naan inni garraa bara. Ummaa maaltu jira? Namaa jiraa siin jennaan nuyaa itti naaf naa mana didde. Abdallaa gattaa'i. Namaa jira. Naa jirtu namaa. Aboo koottu gattaa'i. Abdallaa. Yaa si laaltee. Maal fiishaa gabbuuse isa? Tuutti daa'ima akkamiin godhare. Maama, mee maal agarte na agarsiisi mee? Gatii waatti miti. Dhiisii amma. Mee? Amma dhageera. Amma isin na fayyisu jirti akkamiin naan deemtu. Ati amma kana si kennee miti. Isii afaan wallaaltee maa jechaa olti ganaa sirraa dhufuu hin dandeessu. Akkaan jeete. Isii amma ala gabbaa. Aboo akkaan jeenii si hoo gattaa'i. Bara sumatti naasoo jira. Maal natti haasoo? Ala gabbaafnee naafati wal mari'anna tamaam. Ayyee hoo wal mari'annaa gabbuu. Naafati gaa. Eh. Eh. Bara haasoo kiyyuu bara dhageessu malee kan dhageessu ati lallabe haasoo yoo feete. Hayyee. Sin dhageessu. Hoo wal mari'annaa maal wal mari'anna? Shayxaana keetii hojii haasoo jirta sa? Kottu kottu. Hey. Kottu waan kanas kennu. Boo hoo gattaa'i Abdallaa. Way manni keessa nama bareeda alla. As kenna as kenna. Abdallaa kottu. Uy, maali? Tanaan matana waraanu jirta? Deematti. Hey. Ana waraani mucaa waraani. Isiin giseen ollaaltiin akkana kana agartuu keessa jiraatti. Ija keessa? Abdallaa Hoo. maal taate qoyati? Bari an kaa jechuun manuma kana keessaa un teenyuu jedhan. An sitti himiniin an mana kana nu as lakkee akka nan fayyisuun feetu. Si fayyisuu ni fadha. Hayyaa kalaas. Kunoo. An si sodaadheetiin jira asuma kanaa'u. Hin hima. Inni maal maal? Ati jettee tana isa keessaan guurin. Maal naa himsaa ni himaa naan jedhu. Hin gartuu liinaa namni. Maaltu jira mee? Maal? Mee namni. Mee? Ati si. Ni kijibaa bari inni. Mubaarak ammaa waa garte laali mee namaa jira. Laali. Mee naaniin akkan laalti Mubaarak kiyya dhugaa ta'uu hin dhabdu. Yaa Rabbii kiyya Na dhokatteerra. Mucaan gaa. Egaa kan akka nu deeman. Mucaan si dhokatteera. Amma akkaan jeeti. Akkaan Mee jeeti. agarsiisi maali mee? Isiin Mee maaltu jira? Isiin akkaan jiru ni beekta. Deem dawaa fidiin jaan. Naan. Akkasii Ani wal qaamaan dhiqadhu isaan fidi jettee gabbaas. Akkasii wal. Jaartii bijoonii yaa Rabbi maaluma waan isin hin agarre tunni. Waniin ani hin agarre tun maali? Mucaan si gartii gartee. Maal agarru jirti eenyu naa himi Abdallaa? Namaa jira nama ta'e hin beeku ani. Emi ni beektaayyee nama ta'e. Meereriin atuyyuun gartuu an akkamittiin agarra? Atummaan amma namaa jirattee asinicha haasa'utti hin jirtu? Inima. Maal inni ni maal? Emi egaa akka lubbuun teessi baatu oofe. Lubbuu na ajjeesu immoo. Usafaani. Dhamaana na hin allaalin usii si taasi. Ayyee. Lina. Naani mee usmiyyoonuu ni garti. Lina mana kana keessaa ni baasi lakki. Mee Lina mana kana. ati si maraachanii jirti na fakkaatte walle dawaasi godhanii. Ija tana mootaa isinirraan guurin ija na wallallaalsi. Mee us ajaa'ibumaa Abdallaa eenyu jee namuma sun qofa naa himi. Ati hin dubbatin. Naa himi gaayyee ammaan dawaasi fide malee. Yaa'oo deem. Sittiin fida. Rabbumaa jii deem dawaa fidi. Ala been fiduu bara. Kunnooti ilaalas taan gartu dawaan. Kanaas deem. Kaa. Mubaarak miikaa san akka inni Dawaan fide jettee. Baaltoo gubbaa gad fuudhi. Miikaa fuutee kaatee. Eh? Kee fuudhi. Asii ol hin ka'in. An maaliif hin kaa? Ani hin ka'u. Daakuu dawaan si fida daadaa. Kan si kennu. Ati wanti adii san fiddee dawaa kee adii. Daakuu. Ni himtaatu giseen dawaa kana takka si obaase. Tamaam. Lina Lina dawaa na baasin. Hin dhugin ati. Eh? Hin dhugin. Dawaa duraa hunda godhu jirte akkamitti didere? Dawaan sun jaba. Afaanii qabadhuuti. Dawaan nurra jabaadha bara. Yaaboo dawaan nurra jabaan jiru hin dhugin. Hoggattaay. Oh. Fedhi maa keessaa baasta? Dawaan nurra jabaadha. Hin dhugin si facaasu. Maal? Dawaa. Akkasiin sin agarre. Kun ilmee fudhattee dawaan Waan obaasu jirti akkasii bara. godhu laa si obaasutti hin jiree himi mee nama feetetti. Mee akkamiin ta'a yaaboo sitti fidu? Isin waan ati agartu san isittiin ol facaasa. Ee barbaadi sirriitti waan takka nan gootani. Hoo. Fuudhi waan feete fudhadhu. Eessaa dhagaa bitte dhagaa guddaa kanaan dhoonee. Hoggattaay. Hoggattaay fuudhi. Dhaabbu haa amantaa. Hoggattaay hin dhaabbatu dawaa dhugi. Ati mee nama kanan gartu? Mee namni kam Nama guddaa daawwan. dawaa asiin ol facaasnaan ni fayya namni nu gattaay. Mataa keessa dha'u. Kana si goonaan ni duuta. Ammoo dawaan ati godhe dhiisi yaa walitti dhufee. Maal? Qabi qabi dhugi. Qabi dhugi. Qabi. Yaaboo ani hunda dhiisii narraa. Oliin facaasa. Gadi hin deema achi. Ni duuda moo oliin facaasa. Waan kutan kutan. Hin kunne ni Wallaahi facaasa. kutan ati. Hayyee facaasu. Kutanii siin jee ati dawaa fuunaan ayi dawaa fuunaan Fuudhanii naan facaasee narraa diinee achi taa'e ati. Facaasu jechuun ati dawaa fuunaan kutan. ni facaasa moo inni? Ah. Hin dhugin achi deema. Yalla achi deemsi. Narraa achi deema. Wanni hiyyattu achi deemsi hin jaane. Eessa? Yaa maaliif asitti? Ammoo Achi deemu. bakka tanaan taa'u gala. Yalla ni teessaa taa'e. Deem bishaan quraanaa naaf fiteeti. Niin facaasa mana Dhiisi keessa. bishaan quraanaa. Oliin facaasa bakkuma ati jettu kanattu qabi ati oolu. Deem deem deem. Maal akkana lallaalu jirtati? Deem. Qabi. Hin dhoydu. Hin dhoydu khalaas. Fashaleessi jirti si jalaa yaamoo. Ah. Aboo mataa guurin eeyyee deem mee achi ati. Maaliif fashaleessa? Ija bantee nan eegini na facaafti deema ammaan tana. Ayyee. Yoo achi naquu khalaas. Eega nama taatee himoo didde ammaa nama taatee himu. Achi guutuun naqeetiin gartee Dhigi bishaan guyyaa quraanaa takka hunda. gumaa sun gootu dhugi. Eh? Amma gumaa sun gootu dhugi. Ammaaf maal hin gootu? Eh. Warra ofusi kan isaanii tumaa seen goonu sii ta'a. Lallaalin kana. Ayyee si laalu. Kana ni dhuyde siin beekaa ati dawaa jabaan itti naqa kaansa. Ka akka takkitti isin iyyisiisu shurufkaa ta'e kanaa dhageenyaan namni sanu as keessa hin dhaabbatu. Yaa boo na iyyisuuf deemti. Dhaabbu. Achittiin ol facaasa. Us maaliin us jetta? Waliin naqeetiin itti qicaafe. Argiteemi? Kana ni dhuydaatu nagayaan. Namni sanillee nagayaan ol kaalaan. Awwa foolii isaan dandeenye nurraa deemin gaa yaatee maal Een taate wayi. dandeessanii dhaabbu dura nama taatee. Akkamiin jaan? Akkamiin godha? Hin dhugi. Inni Kana si kanneetiin deebiste. Hamzaa yaami takka. Hamzaa yaammoo. Hamzaa yaami. Ulaa jala ala jiraa bara. Eenyutu Ala Hamzaa jiraatu yaa? bakka. Eenyutu Hamzaa yaa? Si kadee Hamzaa yaami kun. Maaliin kun Hamzaan Hamzaa irra? Hamzaan ana obaasu dawaa. Maaliifin Hamzaa yaa? Hamzaa. Hamzaatu as jira. Yalla as qabi afaan. Kana dhuynaan namni sanillee hin gabbu olaal. Yoo ati kan laagaarra buuste namuma asitti dib juu nagara akkasitti hin qabe nama sanillee. Qabi. Dhaabbaa kaayibii Nama san gadiin buusan. Akkanaan fayyuu barbaaddaa mee? Harka kiyyaan akka inni fiifin Harka keetiin sitti hin qalu. Yoo nan dawaa kana Mubarak dhiise si dha'a. Yoo nan dawaa kana laagaarra si buuse. Way way. Uuy! Ah, ati moo rabbi si haa balleessu ati. Dawaa kana yoo laagaarra si buuse garteemi wanni ati ichi gubba jirattee ola iddu tun dib jettee ilma tanaa si buutuun harka. Ayyee fide harka kiyyaan hin dhugaa. Anaas yoo baasa. Ni ajaa'iba. Hiraa inni dhuga jee fuudhi ichi jala gannaa. Qabi. Anaa dhugaadhaaf Naas qofa. yoo baasa. Nan obaasin kaanii naati anu Naan yoo baasu. Obaasee naan. Qabi afaan keessa. Na obaan anaa dhuga. Ayyee hoo. Mucatti kana godhatini qabi. Afaan keessa qabi. Qabi afaan keessa. Maal? Hin obaasin jetti isa tunillee. Isaan dubbatte laa miyya. Hin dubbatin hin obaasin jetta? Maa yaada si obaasin. Leesh. As qabi. Si gabbuufti yaaboo ka'ii deem. Yaaboo. Bayi deem. Aannin baasa. Naan Akkasii isaa bahe. isaan keessa. Wal garagaraa beetiin deema. Ayyee bayi. Suuta. Qabi yoo sii qabi. Dhaapha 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 naannoo laal mucaa Laa, dhugi dura. Dhaapha. Abdalla. Bu'ii laa deem ka. Maal? Wayi mucaan haraamin obaasin jechuu jirti afaan siin beektu. Ayyee qabi. Ati naga lakkisi. Anaa dhugaa siin na obaasa. As qabi afaan. Qabi. Qabi. Afaan maaliif banatta? Duraanuu giddu jirta maa banatta afaan? Gabbuuse iyyee namaa sirra jiru. Gabbuusiin jeeban. Kutan Eessa kutan? ala kutan. Hin kunne gabbuusi. Wallaahi kutanii jiran. Irraan dalagu gabbuusi. Kun ol laali laali ol ka ilaali mee. Duraanuun harkoonii fidii buusi. Mee kun akka namni jiru laali laali. Qabii fidiin jeeban. Wallaahi namni takka hin jiru amma kutanii jiran. Kutan. Kutanii jirani. Ee ati dawaas na obaasu kaanaan. Ayyee anis irra dawaas na baasu Abdallah as keessatti si qixaaxa akkam taata? Akkam maaliif na qixaaxxalina? Dawaasi maraachuun si godha egaa akka namni sana. Anaa miti bara anaa miti. Ati dawaan Ana kee dawaan kee bara isaanirra jabaadha. Isaan na baasu deeman malee. Way way ana. Maama Way. maal si godha na ta'u? Maa fedhi sirriitti qabee obaasin. Maali? Maali ufiin? Maali ufiin? Ufiin maali? Foolii qaba kaa dawaan. Maaltu foolii qaba? Isinuu warri foolii qabu numa jirtanii maaltu Yaa'ii foolii qaba? waan kana kaa waan ayi deemtuun kana ajaa'ibaa yaa akkamumaan ta'an. Maa fedhi Qabi ajaa takka qabu. Natti hin godhin kalaas. Hoggattaa iyyee. Kalaas an dhiis natti hin godhin yaa Kottu ayyee ulaa isin cufeetiin ala beelu. Ayyee Hoggattaa. ayyee deem. Ni feetaa? Kalaas taa yookiin. Ijoollee si bira dhiiseeti. Ijoollee deemiin kaa. Naa si biraa taani. Taan ofa kaayyateeti taan qabdee teessan. Ayyee deem kalaas. Dhugaa Wallaahi deem. Hin qabaa deema. eessatti hin deema? Alaan baan jenne. Maaliin godharee alaa? Maaltu si beekare anaas anaa tola beeksiin jee seergachuu jee anaas Ati alaan baan giseen deemaa akka gammadde. Way way nurra jabaattanii. Maa gammaddaan jee barati. Nurra jabaattanii bari isin nurra jabaatte. Wanni sirra jabaanneef hin jirruti. Maa gammaddaan jeeraan alaan Yaa aboo sila Abdallaa kana nu fayyisuu ati numa feeta. Hin dandeessu malee. Uummata sanii dhorku si dhorku jira malee uummata santu si jeequ jira ni An fayyisa. uummanni na jeequ jiru tokko hin jiru. Garuu qaama sirraa dhiinaan ni fayyita. Wallah. Yaa aboo Ilmoo ishee akka gootan ni gartaa milaan. Gattaayi! an cufaan firaatu fayyada. Gattaayi bikkitti tuftu hin jiru. Gattaayi liqimsi. Abdalla! An cufatu kun deemtu gattaayi. An cufaan tufa. Hoo gattaayi yenaa sissatti usu jira. Ilmoota nagaa dhukkubu jira jechuufiiti. Maaliif jetta isa? Isinuu warri ajaawaadhaan deemu numa jirta waan Xiqqoo ajaa'aa. dhala bee dhufaa ture yaa aboo. Hin jiru ala ba'uun gattaayi. Ala biyya akkam goote? Wattu. Biyya akkam goote deeman? Kalaas. Eessa deemtaan ilmoo? Akkuma ol fuudhuu feeti. Laa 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 fidinaa ol fudhata. Maal immoo? Maal? Maal? Ilmoo akkam godhu jirtaan siin jee? Asiin taa'e yeroo. Asi waan dhaabbadhaa Laa shakkii qabdi ati bakka tana waatu jiraachuu jirta. Uummata amma kutanii. Kas kan. Kottu. Duruu miyyoo ammaa sakkatti walitti gootani. Laa ummaa. Maali maali? Kalas kalas. Natti deemtaa. Akkam goote goolmaa? Yaa natti. Nama jettu sani geessite. Laan geessi natti. Ilma fuudhan jechu jirta isaanii geessite. Geessi natti. Akkam goote boo? Ooftumaa. Ayyoo hoostai. Ayyeetti. Gattaayi. Dawaa san deebise walitti. Gattaayi walitti hin deebisa. Ayyee. Gattaayi. Asumaan dhaabbata. Gattaayi sittiin godha. Mucaan bara akkana dhaabbachuu ni feete. Dhaabbachuu kan gattaayi. Bakka tanaa sun gattaayi. Ayyee asumaan dhaabbata. Maalummaa? Asiin siqii akkana godha. Oh, as qabde waa si obaasee hin deemu. Taa'ila kii mucaan ni ijjiti. Dawaa si obaasee kan ichi teessa. Eessatti deemte? Dawaa si obaasee kan ichi deessa. Akkasin ni mul'ata. As qabi. Dhugatiin ni dhiisa. Inni jaadwaani. Mucaan tiyyaa akkamitti hin dhunganne? Os qabi eenyuun dhugatii siin jedhe Siira. akkamittiin dhugate yoomiin siin jedhe Amma mucaan hin dhungatin naan jettu. mana ammayyaatti. Dhuunfni fayyitaa hoo? Deemi yaa kan irraa dhiisi deemi yaa. Dawaa dhugi haa kanas ichi ni dhaabbatta dayitee Dawaan ni ajaa. dhuunfni ichi dhaabbatta Deemi dayitee akkasitti. ni mul'atu. Maal? Maaliif loltu? Mucaan hin obaasin jechuutti. Hoo dhummaa? Hoo hoo nadhiisii wayna daddarbita hoo dhugi. Laa. Akkam goote moo miyyoon akkana godhatte? Baba. Akkam goote haa? Maaliin godhe? Kottu hin deemin asichi. Dhaabbadhu. Fidda si. Dhaabbadhu asii hin deeminiini. Fidee. Galakis. As kan deemaa. Mucaan tiyyaa bara ilmoon nuti yoo malee. As kan maal gootee mataa lollochiisa? Allah lafa dhawwe. Maal goote? Naannoo waan ajjii miti. Mucaan waan asitti ni dalagu jirti dhagi waan. Akkana akka Maal qabu. goote? Hoo Akkana qabu. Harka masaatu hidhe. Ati immoo waan gootu. Isin alabaa hojii deemti beektaa alabaa alabaa jettee waan asitti beektaa. Ajaa'ibuma immoo kalaas. Maalani? Isin alabaa jettee waan fidu deemti. Akkam gootan boo ilmoo? Isin alabaa jettee waan fidu deemti. Dubbisan. Kottu dawaa maal haasoo itti eenyu alabee dawaa fidu deeman dawaa alabee fidu hin deemu eenyutti himu jiru? Eenyutti hima? Akkam goote ilmoo iyyee? Hidhanii jiruudha. Hin dhaga'u lakkii guddaadha. Maal? Baba. Amma dhagaye. Dubbisan. Mucaa tana sammuu keessee hoo gawwaraane ilma tana nama. Maal immoo? Isin mucaa yoo isin ijoollee bira dhiisu Maal agaruu jirtu? Ilma keessa gawwaraane na fayyisu na fayyisuudhaaf xiqqishuma naa biraa boru. Akkasiin si fayyadamee. Amma boru Ayyee gartee kottu. dhaaqu faa. Gabbuu yayyee. Gabbuu. Gabbuu. Boru gartee Eegi. qaama narraa dhiitee na fayyisu deemu. Yoo jammee Gabbuu si fayyisee eenyutti haasoo? yoo jammee na Si godheeti woomaatitti haasoo itti Ni dalagaa. ajaawa. Qabi afaan dhaaqu keessa. dhaaqu. Oliin facaasa. Oliin facaasa. Oliin facaasa. Ayyee bu'i gad. Oliin facaasa. Ayyee hoo gabbuu. Gaddee mayyee. Gabbuu Abdallaa asirra. Jaaboo reefu Ol uummataa jira. facaaseetiin laala. Bu'aan si jala si jala bu'u. Buusutti hin jiru laala dawaa jechuudha. Ittiin godhin. Qabbini nagalatti. Achi deema. Ati bu'i ati bu'i deemu ati bu'i bu'i bu'i. Ati bu'i deemu. Eenyu bu'ee deema mee maaltu bu'u jira? Gabbuusutti hin jira iqi. Kuti kuti. Hin jiran kaamee kijibaa maaltu jira mee facaase? Mee Humnoo kan hin gidaara naqe hunoo. namoonni jiru haa. Maaltu jira mee? An akkamittiin kijiba kiyyaa haasawaa? Akkam kijiba kiyyaasoo? Manni keessan bareedaadha akkam? Yellaayyee.